Waa'ee qaaliisaa sagalee isaa kan nu barsiisee waaqayyo galanii guddaadhaan ta'u obboleessi keenya akka gaariitti nu barsiiseera wangeela keessaa caqasee jechuudha. Waaqayyo sagalee jireenyaa isa dhageessisu sagalee jireenyaa isa dhageessisu sagalee jireenyaa isa dhageessisu waaqayyo hunduma keenya dhaaltuu mootummaa isaatii nu haa taasisu. Egaa waaqayyo fagalatu hundumti keenya dhageenyeerraa dhageenyee hojjetti jiru immoo dirqama keenyaadha. Akkasuma gaa wanta baranne hojiirra oolchuun jijjiiruun barbaachisaadha. Waaqayyo fagalatu akkasuma guyyaa har'aa immoo wangeelli dubbifamee wanta dhageessaniif wanta gootan akeekkadhaa jedha. Wangeelli guyyaa har'aa dubbifamee Maariqoos 4:24 irraa isinis immoo wanta gootaniif wanta gootan hunduma isaa akeekkadhaa jedha. Mootummaan Waaqayyoo maalitti fakkeeffama jedhee mootummaan Waaqayyoo sanyii iji ishee xixiqqoo kan taate sanyii ija sanaaficaatti fakkeeffamaa jedha. Iji sanaaficaa tokko itti facaatee booddee baay'ee xixiqqoodha. Xaafii gadi jechuudha. Itti facaatee booddee xixiqqoodha yeroo facaatu kun dhuguma humnaan taati jedhanii facaasa. Itti facaatee booda guddattee damee godhattee damee ishee sanarra immoo simbirroonni irratti muka ijaarratu mana ijaarratu jedha. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo xiqqoodhaa guddaadhaa utuu hin ta'in waan godhuu waan xuraa'aa tokkollee isatu sirreessa dafee jechuudha Waaqayyoo. Kanaaf sagaleen Waaqayyoo yeroo hundumaa yeroo nutti darbuu lafa hin bu'u. Iddoon biraa hin bu'u. Nu keessa ta'ee nuun jijjiira. Nuun immoo akka nu tasgabbeessa jechuudha. Nu tasgabbeessa. Istireesii irraas haa ta'u, haarii irraas haa ta'u, dadhabina irraas, dhukkubarraas waan hundumarraa nama tasgabbeessa sagalee Waaqayyoo. Nama utuba, nama ijaara jechuudha. Kanaaf achi deebiin maal jedhe Maariqoos keessatti immoo wanta isin akaafaa yookaan immoo kubbayyaa isin ittiin safartaniin isiniif safaramaa jedha. Yoo amma nuti kubbayyaadhaan namaaf adabaloo akkasiidha akkas jennee yoo safarreef isuma sanaan nu deebi'aa jechuudha. Yoo akaafaan safarte akaafaa maan nu deebi'aa jechuudha. Kanaaf kan hunduma isaa nun immoo yoo nutti hafe wayyaa jedha gaa. Kanaaf amma warri ijoolleen keenya obboloonni keenyas faarfannaa qabu ijoolleen xiqqooni qophaa'anii. Ijoolleen dhufaa jiru kanaaf ijoolleen faarfannaa isaanii booda itti fufna jechuudha.